xuruursaa hanga as keenyatti nuti umuriin keenya sa'aatii dabale. Hanga as keenya oollutti guyyaa nutti dabala malee daa'iman taanu. Umurii keenya gumnu humna keenya yoo lubbuun jiraannee gara dullumaatti deemneetu argina ta'e humni ni dhumata, yaadatu dhufa. Yeroo yaadni dhufu immoo humnatu hin jiru, bakka galeessaan gahan ofiin taphachuu ta'a. Kana wal tiksuun dhiiga keenya dhangala'utti gatii gochuuf wal tiksuu yoo rakkoo qaba ta'e wal dhiisuutu irra wayyaa jechuudha. An kanaachi akka baduuf, akka cabuuf, akka jal'atuuf miti. Akka sabaaf ta'uuf, akka ofiisaafis ta'uuf. Kanatti amantan yoo ta'e kunni keessatti sirni dhablummaa fi baxaraanummaan akka barbaadetti lafa qabatee hedda nu keessatti godhatee haa adeemuudha jettu yoo ta'e wal faana tarkaanfachuun hin ulfaata. Ta'uu baate jennaan immoo akkuma jedhe qabaansa akkasuma ta'aa jechuudha, wanti jijjiiramu hin jiru. Qabaa akkasiitiin kan dhalatu olola torbee tokkooti. Gadhiisii akkasiitiin garuu kan rakkatu Oromoo guutuu Oromiyaa keessa jiru torbee haa ta'u ji'a waggoota yeroon isaa iyyuu immoo murtaa'aa miti. Kanaaf saban ba'eefiif ani kanan eeyyamu sinis sanan eeyyaminaa jechuudha. Qonna hin qabu, daldala hin qabu, barsiisaa miti, hojjetaa mootummaa wayii miti. Kan hin as jiru sabaaf, kan hin hojjechuu qabuufi sabaaf. Kanaaf waan sabni narraa fedhu waan sabaaf maluun dalaga. Gufuu sabatti dhufe annacha foon hin taane inni sun immoo mureegatuun hojii kiyya hojii keessa ta'uu qabaa jechuudha. Kanarratti walii galuutu nurra jiraata. Yoo akkas ta'es waliin tarkaanfanna, yoo akkasii waliin tarkaanfannes injifanna. Gaaffii Oromoo isa fedhii dhuunfaarra guddate, isa balleessanii bakka tolfatanii taa'anii silmii ta'anii uummatatti maxxananii bara gabrummaa keessatti jireenya qananii jiraachaa bilisummaa Oromoo keessatti ani amma kanaayyuu jiraachuu hin danda'u jedhanii bakka tolfatanii taa'an sanatti akkasittiin taa'amee inni kun nu injifatee nu moo'ee akka jiraatu heeyyamne dachee kanarra waliin deemnaa yoo ta'e anaaf sun hin liqinfamu, fudhatamas hin qabu, hin qabaatus. Sanaaf kanaan dura sirriitti maantu adeemsi keenya tarkaanfii qabu hundumaa keessatti hiikoo qaba. Bakka amma geenye kanaaf haala amma ta'e